Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf hordoftoota keenya hundi keessanuu bakka nagaa jiraattan isin jedha. Guyyaa har'aa mana namaa jira. Mana warra waankootu jira. Waankoo irratti jechaadha. Piraankii ajaa'ibaa kana hojjechuudhaaf jira. Isin kushiinaa jirti. Shaayii isii qabattee kanas kuttee jirti. An kaameraa kiyya dhoffadhee jechaadha. Piraankii ajaa'ibaa kana irra hojjechuudhaaf deema. Yaada piraankichallee viidiyoo yoo ilaaltan jaallattan jedhee abdii guddaa qaba. Hanga dhuma sagantaa keenyaan hordofaan affeerraa kenna. Hirriba na qabaaraa jira. Maal abbaa mana namaa dhufanii rafuu? Hirriba maa akkanatti rafani? Kanatti rafanii? Isaan ishee qicuura. Dhaabatama. Shukran shukran. Amaami. Lakaas. Akkamiti? Nagaa alhamdulillah taa'e taa'e. Baay'ee. Ariifadheeraa jiru bara ijoolleen na eega. Maa nagauma maal taate? Homaan taa'e. Har'a galgala kana maaltu si ariifachiisa? Lakkoo malee na ariifachiisa. Baay'ee. Laa dubbii moo'ee dhaga'ee jennaan lakkee. An borullee silaa xiqqoo borullee hin dhufa jedhee turee yaadni xiqqoo. Namaan waliin. Dubbii maalii maaltu maal ta'e? Haati kalaas yeroo biraa sitti maaliisi? Maalirree oo Wama kan keetii ani waan gaarii dhagaa jiru anammoo isii waan akkasiillee daladdiillee jedhee hin amannee bakka si gaafachuufillee ta'ee telefoonaan lakki hin gaafadhu jedheetu wanti dhiisee beekta. Maali wanti kiyya waan badaa maaltu qaaqama muume? Laa Maalidha? dhiis kalaas. Maal dhiisare? Laa dhiis kalaas. Maa eegalte egaa natti himuuf kaate? Laa yeroo biraati kalaas ibsi dhiis ijoollee bira. Maal taate? Ijoolleen biraatu ammaa sitti himte. Maa ijoolleen biraa egaa sitti himteette maa dhufte reeffuun sitti himattee waa sitti himaa jette deebistee immoo amma immoo akkasii jette maala xibboo na rifachiifte bar maaltu maal ta'e waatu du'e. Laa maqaa kan keetii xiqqoo si badaaru malee. Maal jedhanii maqaa na balleessarree dubbadhu too. Waan dhageesse tokko qajeelaan dubbadhu yookiin immoo callisiituma dhiisi maal taate abdi. Qoy hojii maa dhiisteeti? Hojii yoom dhiise eenyuun dhiiste siin jedhe dalaguutti hin jiru ani. Amma dhiistee jirtu torbee kana? Torbee kana kan dhiise ka jaartiin saafaruuf deemti amma dhiisuuf malee hin dhiisne hojii hin dhiisne ani jaartiin hin saafaraa baatitti torbanitti guyyaa 2 guyyaa 3 mana na deemi na qulqulleessa. Anan sobin amma dhiisime amma sanii miti anan sobiniti maaliif dhiiste hojii? Meeta dhugaa? Maaliif? Ati rakkinni yoo jiraate nutti himi waan rakkoon maal? Yaa Rabbi. Ana maal hojjetan nam tokkotti ni himu? Maal si dhokse abdii waanuma jiru sitti himaa jira bar. Maal siin jedhan natti himati. Ana kan achi dalagdu moo nama biraatu beeka reeti ana amantamu warra sitti qaaqee amantare. Jaartiin boqonnaa naa kennite mush boqonnaa isheen immoo baatii 1 2 saafartee. Saafarte. Ammoo ati saafarte jetta. Anna malee gaafannaan waan jaartiin saafarteef jettee haasofti jedhaniitii na himaniira. Garuu ka ati haasoftuu fi ka uummanni haasoftu tokkoom. Maal haasa'aree uummanni dubbadhu ka maanni maal jedhan mee natti himi. Ganaa wanti biraa dhufa aslaan namni biyya kanaa bar rakkoodha dhugaa dubbatuudhaaf warra biyyaa caala warra asiitu maqaa nama dhaadhessaa jira bar maali mee. Waan dhageesse tokko immoo ifaan dubbadhu. Atama sababummaa hojii ati dhiisteef waa isaan deemaniif? Yaa baane hojii hin dhiifne torbanitti si'a 2 hin galaa siin jedhu eenyu hojii dhiifte siin jedhee? Laa kalaas mucayyoo maatii waliin dalagaa mucayyoo dalagaa dura si geessitu ta'u isiin boqonna jetti malee warri mana keessaa wanni isaan haasaan kabiraati warqii namaa fudhattee hojii isaan boqonnaa naa kennanii jettee mana galtee diil jettee ciistii jedhaniitumaan haasaan. Ani moo? Lakki ana. Maal kabiraati Ana warqii namaa fudhate? Waan si wajjin jiran gaafattaa si gaafataa raaba. Eenyu siin jedhe itti bilbile abbaa akkasiin jedhe. Mucayyoon hojii seensiste ka. Mucayyoon hojii na seensiste maal jette? Maal jettiree maqaa na balleessitee namittiin akkanatti halkanii guyyaa na bilbiltee nama akkamii naa fiddee hattuu naa fiddee adaa. Ani moo namtittumaan bira dalaguutu hattuu naa. naan jedha. Ani maal? Baatii meeqa bira dalagee amma hattuu naan jetti. Maa baatii feeteef bira daladdeef gaafuma naga baatu hojii irraa baatu nagaan ba'uu qabda egaa waa hattee baate namitti himoo jechuun qabdu bara. Wallaahi ani waa takka. Astaghfirullah. Maali abdii Laa laa sitti himee laa rabbi laa sii laa kakadhe. dhageeffadhu akkasii miti ati naan kakatin leetise. Maal godha? Mucayyoo onuu naan jette Eh. yoo osoo amma ati gaafatte quraanuma yookaan akka oluma fuuteetuma ima kakatti malee waan Eh, sii kakadha ka haqa jirtudha. Ani ammas kasiisuu dhufe ani si gaafachuu dhufe malee. Kalas Ati maa naa kakatta? Abbaa meeshaatti ona. Ati maaliif fudhattee Kalas. mucayyoo maqaa balleessita siin jedhaara malee ani. Mucayyoo Erga maqaa fudhatte balleesse. mucayyoo waa qoodiif maal taate isa? Waa Maal kenniifi godhaafi? hin argine haa jettu. Yaa Rabbii kiyya maal odeessaa jirta ati oduu namaatiin waan argite hin qaaqin abdii dhugaa Rabbi. Maal taate ati anatu hattuudha. An warqii namaa miti bishaan fuudhee dhuguun fedhu waan hambaa beektee waan kiyyaan jiraataa jira maal akkas kan naan jettu. Inde waay waan akkasiin maan dhaga'ulleen fedhu mucattee akkana siin jette birallee deema. Hojii Jaartii tasi kiyya birallee geessite. Laa deema. dhageeffadhu ka hojii si geessite bira deema. Ishuma bira deema kasuma Laa hojii mucayyoon deema. hin amantu ani kisaarama kiyyattuu kafalaa feetu mana kiyya dhuftee feetu waan feete dhuftee. Ishiitu ka warqii Dhiisii maayyuu haasii gaafadhu jennaan naan gaafatin itti dhiisinaa jette ana ammoo dubbiin tun na quudhite namni hundi wama kan kee haasaa deemaa hattuudha jedhanii waan deemaa jiranii Ayyee. maqaa nama kanaa baduu irraa dhaqee mee yoo hattee raatte jedhee dhufe. Mee ati ta dhugaa rabbi mee yoo akkam akkam giraama meeqa? Yaa boo giraama maali ani waa takkaan agarre waan natti qaaqaa jirtu anaaf abjuudha maal taateti fayyaa qabda. Kan warrummaa ollaa kanaa osoo si dhaga'e maasi. Warra ollaa maal abbaan fedhe yoo dhaga'an hin goone hin agarrellee maal taateti. Yaani qaanyii hin qabdu jecha abbaan maan fedhe yoo dhaga'e. Qaanyii hin qabu maali ofitti amanamummaa waan qabuuf qaanyii hin qabu isin iddoo oduu keessa walitti funaantanii walitti borcitan ani mana kiyyaallee gadi hin ba'u namatti illee makamu akkuma beektu ati illee deebistee anatti dubbii jijjiirsiste dhugaa rabbii abdii maali ati badee. Ati qohime Maali? anaan galatoomnaan jechuu qabda si Maali? gaafadhe bara. Maali An galatoom? akka uummata kaawwanii as gara galeeti akkana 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 akkanaa siin hin jedhe. Maal galatoom isiin jedha ati illee amantee bar kunoo na arrabsaa jirta wajjumaan bar anatu hate. Amma ati dubbii hunda dhiisiiti. Rabbi jedhiti mucayyoo hambaa hidhuuf deemani. Mucayyoo amma hidhuudhaaf deemanii warqii namaa ta fudhatte deebisata. Mucayyoo hidhuuf deemanii miti. Mucayyoo hidhuuf deemanii cubbuun Haa dalaganii. hidhani gaa. Maa wal hidhanii? Haa hidhani gaa. Hatte jettee amantee miti warra haa hidhaniin maaltu na naqena. Isi si seenseemi. Yoo na seensistee yoo na agartee ogguun fuudhu warqii na harkatti agartee ishiin. Si argite dhabaatte namittiin mucayyoon hattee baate jedhani mucayyoo hambaa amma hidhuudhaaf deeman. Ayyee mucayyoo haga hidhan amma halkanii miti ganama subii deema gaa. Amma deema aree halkanii warra bira na geessi. Mucattii birallee hin deema. Warra bira naa geessani warqii isaanii na harkatti yookiin kaameeraa ittiin na arganii na dubbatan kaameeraa amma mana keessaa qaban iyyuu kaameeraa na laalamuuf. Maa kaameraan boorsaa kan kee fattashaa deema? Bakka an beeku kan kalaas dubbii keessan iddoo fiddanitti deeffadha maal godhinaan jetta abdii auzubillahi min sheexan maal ati boo galgalaan dhuftee jinni natti hin naqin aboo. Mee ani akka namatti hin makamne waan akkasii oduu eessaa natti fidde abboo ati. Astaghfirullah. Dhugaan waan akkasii hin jaalladhu abdii inkaan waan arabaa mitiitanii leematee haadha kiyyaa banee nyaata hin nyaadhu sitti mashee. Ka haadha Ati keetiitiif garuu warqii kun jette. laa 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 dhiis kalaas anamma reeffamanii bar mucayyoo irra Maal akka amanta? tattuu taate reeffaman. Ani Nama mucayyoo hidhuuf deeman jarri barbaadan ati haa hidhanii dhiis kaa boru gaafadha teetii fudhattee qabeenya guurattee kaateeti qabeenya namaa fudhatteeti haa hidhanii hidhanii maaltu na ga'e kun qaanyii guddaadha taadhu. Eey Ishii maal godhanii halkanii mana namaa deema laa deemsi mana birrii namaa arabaa. maal taates Birrii namaa yookaan fuudhee. ollaa keessanii himee si haa gaafatanii Ee, dirqama ni jarri si haa gaafata. gaafatan. Ollaan kiyya maaliif sodaadha waan hin goonetti hin sodaadhu garuu akkas naan hin jedhin abdii Laa kalaas. hin waamneeti si haa gaafatanii. Been waan Maaliif? kalaas kaa hin sodaadhu. Maal ati badee maal taate machoofte moo dhugdee dhufte? Maal si gaafadhe malee. Nan gaafatiin waanuma akkasii yoo akkamitti ana na shakkite nama amata dheeraa na beektu akkamitti kana na gaafattate auzubillah. Sirra waa ollaa si waama. Deemi waame aadi abbaa feeteyyuu waame. Atama fudhanne Hin jechuudha. fudhanne ofitti amana maali isin ani hattuu na gootani ani mana namaan dhaqne mana kiyya taa'ee waan jiruuf akka hattuutti naa fudhatte atillee. Astaghfirullah. Deemi waame narra hin dhaabbatiin kaa waama jettee miti kalaas waame deemi ani hattuudha. Maqas si bada jedheeti. Maqaan naa badu kalaas homaa rakkoon hin jiru. Maal ibboo kun uummanni akkasii ani nagaadhaan hojii kiyyarraa boqonnaa akkasii qabadhee waan ishiitti qaaqeef ishiin immoo kana xaxxee shira maaliin natti xaxaa jirti mucayyoo. Moo dalagaa yoo galuu dalagaa galuu feete haa galtu akkasuma malee ana maqaa nan balleessin dhugaa waay gud. Hundee. Aslaan akka duraa hattuu turte anillee maal dhagayeera durallee. Dhageessee miti galatoomii abdii walla. Baga hattuu ta'e maal keessan sin jalaa hateere. Yoo hates baga hatee hin hannellee an ofitti amanamummaa qaba. Sin caala immoo kan nama argu rabbidha ishee. Yaa rabbii mataa kiyya natti kaaftan wallaahi. Maa? Kee maali gaaffiin akkasii? Maal ati kan maal kana baara kamiin Ana manii mul'eessi gaafadhe illee hin jedhuuti. Guraamuma gurgurta keessaa birrii naa liqeessita. Yaa rabbii kiyya mucaan maal moodeessa abdii maal taate? Giraama maalii gurgure waa takka hin fuune nagarranii. Ijaazaadha jaartiin torbanitti guyyaa 2 naa nazzafi mana naan jette. Gammadee ishiitti kan qaaqe ishiin immoo dubbii jijjiirtee asiif achi laaqxee maal akkasi wallaahi ani. Situu gammadee ittiitu. Ati warqii hattee gammadde malee wayi hojii wayituu hin gammanne. Shukran galatoomatillee ishii wajjin wallaahi. Maal ibboo kun uummanni maal qaaqa waan aslaan namni sana'aa kana keessaa rakkoo guddaa qaban. Amma nama natti moo ammaan tana sitti deebi'u argu maal jetta? Ani moo fidi nama natti hime nama akkanaan na argee ani hate fidi. Mee wallaahi. Wallaahi billaahi fidi. Ammuma amma dhufee asirratti hatteertii siin jedhe maal? Hattee jirti ijumaan argine warqillee. Argine ammaayyuu argaa irraa hojii jedha. Deemii fidi kaa. Maal ani sodaadhaa waan hin goonetti kan na aarse hojii kiyyaa miti bara. Maal akkan? Carqii jala chila. Astaghfirullah abdii Allah ila ani kollaa. Irmaanumaa kan kee keessatti. Frank, Frank. Mee abdii wallaahi ati jinniin mataa si jira moo agumanii kushiinaa seenee dhufutti kana guddina goote yaaboo. Jinniin mataa na jira baga. Wallaahi jinniin mataa si jira mataa kana natti kaafte bar sukkaara natti kaafte yaaboo maal ati kana guutuu. Dhiifama mallee siin hin jedhu atuu na kaaste. Anuu dhiifama siin hin jedhu wallaahi maal. Anuu hin jedhu asla. Warqii hatte naan jette bar. Subscribe godhaa jedhi YouTube subscribe godhaa jedhi. Subscribe hin godhu isaanuu maal godhu wallaahi akkamatti mana aarsite dhugaa. Atoo na aarsite moo na aarsine? Maal jedhee si aarsani kalaas? Kalaas egaa aarte viidiyoon kun illee kan keeti fudhadhu. Hin fudhadha silaa maal akkat na aarsite maa narraa fudhatte haraamaa miti yaaboo kun. Akkas taanaan sitti hin kennu. Kalaas homaa rakkoon hin jiru garuu dhugaa baay'ee na naasifte ani immoo yaani haala hojii kiyyaa fi gochaan ani haasaan haasa'e wal qabachiiftee guu akkasumatti haasoftan dhugumatti fudhadhe hundee maa inni maaltu dhalateedhe baran. Amma dhiifama gooteere dhugama. Haadiidha dhiifama si. Kabajamtoota hordoftoota keenya piraankii ajaa'iba boombii dhoosu kana irratti hojjedhee jira manuma isii keessatti carraa guddaa argadhee jechaadha aguma isiin seentuuf aguma isiin kushiinaa seente sanitti piraankii boombii dhoosu ajaa'ibaa kana kaameraa kiyya dhuffadhee irratti hojjechuu danda'eera warri viidiyoo jaalatan laayik godhaaf saniifuu viidiyoo illee isii kennee jira waan koo jabeessaanii sheer godhaa fi laayik godhaa fi isiniin jedha salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.